har'as akkan jedhu kunoo ammas akkan fedhu akkas jedheen siif barreessa. Dhaadannoo koo galaa xiiqii dhaammannoo koon kaa'asii fi naadheeltu kee na dhageessa. Firaan dalgalaa lamuun kee aduuf rooban dhaanamuun kee naanna gubanaafis eela. Joorteen irraa beelachuun kee orma soortee beelachuun kee na dhukkubanaafis beelaa. Beeluu keetiif danuu meelee beela keetiif nyaadhee beelee caba keenya fayyaadan caba. Mararii kee ulfa xiiqii booree jaarraan garaa qaba. Eeyyee booree jaarraa gadoo barootaa ulfa xiiqii galaa dhalootaa kunoo baattadheen tabba ba'a kunuun fadhee irbuun tiksee borbii xadheen sabaaf da'a. Isa laaluuf gadoon seenaa bara dheeraa roorroon ormaa sirni deegaa booreen ulfa hin fakkaatu warra baatuuf gatiin lubbuu waadaan irbuu guddaan kunoo haga gaaraa inni saggoo nama nyaatu gabrummaarra hin ulfaatu. Hausa Gero Bilisummaa Oromoo akkamitti simatu? Hausa Gero Bilisummaa Oromoo Amilee Bilisummaa Dhaka Amilee Bilisummaa Dhaka Amilee Bilisummaa Dhaka Hausa Gero Bilisummaa Oromoo Eyyee Dikkaati Bilisummaa Galii Bilisummaa Bilisummaa Oromoo Federeeshinaa Sirreekaa Dikkaati Sirreekaa jira Ammoo yeroo bilisummaa sokaa Bye.
Wakti garaa garbaa lafaan margaa nagaa siniifaa buusu karaa bal'ina siniifaa laatu dukkana keessaa ifatti baaneerra ifatti sinaa baasu Waaqayyo sin duukaa ta'u milkaa adda jabaadhaa qoqosataa lataa sandaabotaa daraaraa isinitti haafu dukkanni nu jalaa badu ifaan nu haa dhufu. Wanti nagaannoo ishee nagaannoo haa bushu. Wanti nagaannoo ishee nagaannoo haa oolchu. Bakka ishii bakkee haa ta'u. Bakkee nagaa haa ta'u. Dhiigeenya biyya nagaa haa ta'u. Bilisummaan keenya haa ta'u. Waaqayyo ija nagaanuu ilaaleera. Waaqayyo barana hankeenya ta'eera baay'iseeruma. Nun irraanfatiin Waaqayyo nu qabatee haafu. Ishee nagaannoo haa bushu. Dukkana keessaa inni nu baase moo nuuf fiixaan nuuf haa ba'u. Moo qeerroon keenya haa jiraatu. Namni keenya haa jiraatu. Qeerroon jabaadhaa. Jabaachuu isinirraa jiraatu. Abaawoon keenya nu haa mo'u. Eeggatanaa moo'ee nu haa bushu. Hannamaa bu'aa busha namaarraa ilmaan qabnu gara fuulduraatti abaawoo addi bilisummaa Oromoo nu haa bushu. Isaan nagaa nuuf haa godhu.
nuufaa jiraatani galatum waaqni nagaan oolle nagaan nu haa bushu bakkee nagaan nu haa oolchu walitti nu haa jaallatu gammanneerraa gammada abbaan biyyaa dhufeera gammada abbaan biyyaa dhufeera gammada biyyan kee haa ta'u jabat gammanneerra ilmaan Oromoo gammada isa du'e biyyoolittaa salphatu inni bosona keessaa ba'e qe'eetti nuu naanna'eera abbaan biyyaa baga gammadani inni biyya ormaatti otoo biyya qabu otoo qe'ee qabu biyya gadhiisen nuu naanna'eera baga gammadani gammachuun hankeessan haa ta'u isaanis obbolanii abbaa biyyaa ta'anii beekanii nu haa bushanii naannoo isaanii biyya isaanii bira du'ani biyya isaanii bira hidhamanii biyya isaanii bira du'ani biyya isaaniitti baga waaqti nagaan nuu deebise yaa Rabbi si haa galatu yaa Waaqi si haa galatu yaa Laftara si haa galatu yaa Abdaarii si haa galatu yaa Tullu Oromoo si haa galatu yaa Malkaa Mulluq si haa galatu yaa Adaanamee si haa galatu Waaqti Oromoo hunda si haa galatu gammanneerra ilililili jala adda gadaa of kalaa adda guduruu adda hurroo adda jaa'imaan jaawwee adda ilmaan maccaa of kalaa adda ilmaan liiban of kalaa adda oromtichaa of kalaa ni of kalchaa hayyee waa gurraacha garaa garbaa roobaa garaa bishaanii waaqa jechaan kan hundaa lafa jechaan kan hundaa abbaa uumamaa hayyee waa tokkicha maqaa dhibbaan udaalee shanan udaalee Oromoon yaa'ii salgamboo Oromoo Turban berrantummaa hayyee waaqaatti nagaannoo ishee nagaan waamush baraari baraani haa baasu tufaa banaan keenyaa godhu hamaa keenya tufaa balleessu biyyi keenya biyya nagaa haa taatu baga gammanne ilmaan maccaa baga gammanne ilmaan tuulamaa baga gammanne ilmaan berrantuu ilmaan sekkoo mandoo bareeratti baga gammanne abbaan biyyaa nuu galee bara baay'eetti sidiqii keessa turre har'ammoo dhaankeen nuu biqilee dhaankeen nuu baate biiftuun nuu baate baga gammanne abbaa biyyaa nu haa taasisu biyyi silmayyoon Oromooti abbaa biyyaa nu haa taasisu waaqayyo isaan hundumti keenya beekaa wallaalaa xiqqaa guddaa jaarsa jaartii kan jedhi kabaja guddaatiin alaabaa jalatti daa'imni wareegaman gurguddoonni dhufan waan ta'eef kanaaf hundumtuun dhaabannaa tole amma alaabaa kan yaabsisaniif koloneer gammachuu gara alaabaatti nu simattu haamileedhaan nu simadhaa koffiyyaa mataa keenya irraa ni fudhanna Hamilee guddaa ta'e tole sochiin kamiyyuu amma barbaachisu hundumti keenya bakka jirutti dhaabanne faaruudhaan alaabaan kun yaabbata eegaluudhaaf 1 2 3 Thank you.
Aku amannya tidak cukup di ega Waaqayyo bukan orang abso bermadumma Oromoof taasisan keessatti kufanii yaadannu ta'a hundumti keenya baquu keenya gadi qabannee yaadannu. Baay'ee galatamaa danuu qabadhaa ta'a. Okay. Finfinnee xiqqoo fakkaattu bara. Adda bilisummaa Oromoo Finfinnee seenee isaa as egaa uummata akkas bal'aa obsa dadhabbitu hin jedhin aduutu hin jedhin karaa dheeraa ala bahuudhaan nu simatee isa kana dargee jechuudha. Hunda dura garuu waan qabsoon bilisummaa Oromoo argamsiise walitti himuun dura kanneen qophiin kun akka milkaa'u taasisuu keessatti hirmaannaa godhan koree qindeessituu yookiin immoo koree simannaa akkasumas kanneen dhimmi kun nagaan karaa qabatee akka milkaa'u taasisan bulchiinsas haa ta'u humna nageenyaa akkasumas poolisoota Oromiyaa galatoomfachuu barbaada. Akkuma beekamu addi bilisummaa Oromoo waxabajjii 8 mootummaa Itoophiyaa waliin haasaa nagaa adeemsiseen sagantaa isaa qabatee walabummaa isaa tikfatee biyya keessatti hayyama malee bakka barbaadee fi yeroo barbaadetti socho'uu akka danda'u hayyamamee fi yookiin immoo irratti walii ta'amee karaa nagaa qabsaa'uudhaaf gara biyyaa seenee jiru. Adda bilisummaa Oromoo qabsoo waggoota dheeraaf adeemsise keessatti tooftaa garagaraatti dhimma ba'eera. Qabsoo hidhannoo, qabsoo siyaasaa, fincila uummataa kan jedhu. Kun hirmaannaa uummata keenyaan, hirmaannaa adda bilisummaa Oromootiin, hirmaannaa waraana bilisummaa Oromootii fi qeerroo bilisummaa Oromootiin dukkana keessaa ifatti nu baasuu danda'eera. Kanaaf immoo kanneen wareegaman, kanneen qabsoo kana keessatti qaamaaf qalbii hir'atan, kanneen maatiin isaanii diigame, kanneen qabeenya itti dhaban, dadhabbiin keessan lafatti nafne kunoo nu tokkoomsee hiriira tokko nu seensisee jira. Baga gammaddaniin jechuu barbaada. Walumaa gala addi bilisummaa Oromoo karaa nagaa gaafa qabsaa'uuf biyya seenuu sagantaa isaa fudhateetu. Akeekni adda bilisummaa Oromoo har'as ta'e borii uummanni Oromoo qabeenya isaa irratti ajajaa ta'uu, abbaan biyyummaa isaa beekamuu, mootummaa ofii isaatiin sagalee isaatiin filate aangomsuu kan isa dhaga'u yoommoo hin barbaanne
isaaf hojjechuu hin dandeenye isaaf hin dhimne itti fakkaate immoo aangorraa buusuu danda'u mirgatti qabaatu mootummaa akkasii ijaaruu barbaada. Mootummaan akkasii Oromiyaa keessatti akka mul'atuuf qabsoo goona. Isa kana keessatti egaa hundaan olitti tokkummaa nu keessaatu murteessaa ta'a. Wal dhaga'uu qabna. Waliin hiriiruu qabna. Dhibbaaf dhibbatti illee tokko ta'uu dadhabnu garaagarummaa keenya akka jirutti tikfataa dantaa Oromoo irratti garuu waliin hojjechuu qabna kan jedhuun imaammata akkasiitiin addi bilisummaa Oromoo socho'aa ture socho'aas jira. Sochiin kun immoo firii inni argamsiisaa jiru hunda keenyatu argaa jira. Kanarratti hundumti keenyayyuu kana akka yaadaatti fudhannee yookiin immoo akka imaammataatti hordofnee rakkoo kaleessa keessa dabarsine qofa osoo hin taane isa borii herreegne uummata keenyaaf kamtu wayyaa kamtu irra nuu jiraa yaannee bakka galma keenyaa gahuudhaaf akka sossoonuun isinii dhaamuu barbaada. Yoomiyyuu taana har'a akeeka keenya bakkaan gaanneerra jenna garuu itti dhiyaataa jirra jenna. Bakka nu hafate gahuudhaaf immoo ammas qabsoo barbaada. Ammas wareega nu gaafachuu danda'a. Isa kanaaf akkuma kanaan dura jaarsaaf jaartii otoo hin jenne dhiiraaf dhalaa osoo hin jenne daa'imaa fi maanguddoo osoo hin jenne qabsoo kana keessatti wareega baasuudhaan sadarkaa kana dhaqqabsiisne harka wal qabannee sossoo'uudhaan galma keenya akka geenyuun isiniif dhaama. Waliigala haasaa isinitti hin baay'isuu dadhabbii qabdu aduu keessa dhaabbattu fuula dura garuu bal'inaan wal argina bal'inaan waliin haasa'uuf deemna bal'inaan maal akka karoorfanne garamitti akka qajeellu waliif himnuuf waan teenyuuf alas walitti deebinaa daqii jaalgaachuu kanatti aanee waa akkasiniin jedhuun afeeraa fayyaa ta'aa injifannoo uummata Oromoo. Kurmako alagana nansisini Hilmako yokotam bata kotani Lenchako mali karare guani bata Bota ko yonana dukablo lani Lenchako mali kansudab guani Lenchako saniyo facaasa marga Lenchako saniyo facaasa marga Beetako yooli galani darba Lenchako yooli galani darba tapo Ufatako furataa hurma Mucaade ni dadhabe Dikfataa babbafataa Mucaade ni dadhabe Gannaroo manneessine gurraa Bacaqi jilbaanna'e Hona waranneessine Kukkuteen keessa ba'e Ijoollee biyya baakoo Kan gorreetti maanulee Naa kamtu maasaa Muummee kam ni ceesisaa Yoom maal jedhan geessisaa Ijoollee korma goodaa sandaaboo Kan dilaalaniif beeku
garanyate yadalani feko yadalani feko tafa Nejole kange kipi apatu nu gamante kanani Hinjara kitu jannate tu angoda wallalani Nejole sagalen kunamte apatu kursibata sagalen kunamte apatu kursibata henne murusamte apatu jadefata Jede thambari sakke tirako mari dekse Jede sakkona yorti kirana gachu Jede sakkona yorti ke santar gamana milen jiro Ajole kapsokate maluma piyonyate Ajole kapsokate maluma piyonyate Hakka darro sabara gatte saun chamada Hakka pizza gatte tasamaru Ajole banne raka kurpa ganne namara kusabana mala milen jiro mala
Maling geggeessitani. Ilma isa gaa amma nama gandarra deemee alaabaa dhaabaa aanarras deemee alaabaa dhaabaa godina irratti immoo akkasin bu'aarsaa ture kanaaf mee gatiin qabu inni warri gama sana maal jettani. Erga reeffi namaa bakkeetti gatamee filmaataaf dhiyaannaan korojoon hatamee dhugaan abbaa biyyaa humnaan haqaaqamee mirgi namummaa nurra argamu olqamee hacuucee nu bulchuurra hidhannoon dawwee gowwaa cunqursaa jalaa ba'uuf filannoon qawwee wayya. Nuti filmaatan qabnu filannoos hin qabnu filannoon keenya qawwee. Ni didan waan ta'eef kanaaf warri filmaata gaggeessinaa maaloo jettanii durgoo birrii 50 bartan kun nurraa dhaabaa jechuudha. Walitti nun buusiina. Filmaanni keenyi bilisummaa dhugaaf. Filmaata filannoo aangoo barcuma siyaasaa sobaarra nama tursiisuuf gaggeeffamtu bara baraan achii gaggeessanii ka'anii immoo korojoon hatamee reedhanii daa'imni kichuuni daandii irratti dhiigni dhangala'u naannoo Oromiyaa keessatti tasuma hin gaggeeffamu kun ejjennoo waraana bilisummaa Oromooti.